tokko illee hin jiru. Kanaafuu wanni dirqiidhaan jiru. Amma diraamaa amma Amberri isaa kafalutti immoo as keessaa bahuu hin danda'u yoo dhugaa isinitti hime kana jechuudha wanni inni naan jedhee jiru. Kanaafuu an amma miidiyaa kanallee walumaa galatti hin barbaadu. Innanta jaritti lama maaltu wal maraacha? Video sana dhaggeeffatanii maaltu walitti fiigsa? Wayne ay mee takka kolfaame ugaa rabbi addunyaa kan hin guuttu waggaa ibballee hin jiraannu mee kolfine mee kolfaame qoy akkuma naanni beesin mee waan isaanii kun ila ani maaltu adii beektani mee gadi fageessatti yaada waa'ee jara kana komentii barreessin duratti yaada qoy jara maaltu walitti baraachaa inni marata isheen hin baraatti maaltu ta'e qoy maaltu ta'an akkas ta'ani amma video takka dirama hojjedhee ka'ee video sana jalatti baay'een harki caalaa osoo hin taane nama tokko lama garuu miidiyaa gaafa fayyadamanii hundinaa jaallatu hundinaa faarsu miti kasi jibbu jira kasi qeequ jira hunda keessanii waan isin jaaladha garuu nam tokko maal jedhan beektani haannaa mucayyoon tokko keessaa yeroo baay'ee gaafatti gaaffii akkasii haannaa ati dubartii waan taateef maaliif mucayyoo kanarratti xiyyeeffattee waa'ee ishee haasoftaa Muktaar jala akka isheen hin baane maaliif gootaa jettee yeroo hedduu naa barreessite garuu koomentii ishee hin kaasa malee yeroo baay'ee barreessiti. Osoo koomentiin barreessin tura itti yaada. Ani yeroo viidiyoo hojjedhu itti yaadee haasaa dhugaa rabbisen jedhe itti yaadee xiinxalee maal jechuu qaba waan an jedhu sobamoo dhugaamoo akkamidha jedhee itti yaadee xiinxalee dubbadha dhugaa rabbisen itti amma fakkeenyaaf caaltuun dubartiidha. Anillee dubartii caaltuu kana yoo miidhe waan na miidhu na duubaan dhufuu danda'a. Gurbaan sunillee firoo sanallee Muktaarillee akkasuma waan badaa isaanii haasa'uu hin barbaadu. Umurii hagam akka jiraannuuf waan badaa walirratti haasofnu hin barbaadu. Garuu waan dhuguma jirtu isinitti uummanni keenya immoo dhugaa hin barbaadu. Amma viidiyoo warra kijibaa moo viidiyoo warra dhugaa haasawutu viyuu gurguddaa warra kijibaa. Maaliif amaluma uummata keenya uummanni keenya warri miidiyaa kun kijiba jaalatan. Nama isinitti ta'u woo akkas barbaada. Ani immoo akkas hin ta'u. Yuutuubii kiyyatu gubatee sagal tortora malee. Yuutuubii kiyyatu sagal du'ee sagal achi xawwaa lama malee waan kijibaa haasawuu asirratti. Maaliif beektani? Dhuguma isinitti hima. Isin amma waa'ee caaltuutu waan sobee Muktaaritti duulee barbaadan. An dhugaa rabbi isinitti hima. Caaltuuni Muktaar taa'e jedhe. Caaltuun amma qarshii kaffalee mana kana keessaa bahaa. Anam waan isinitti himuu barbaada. Warri caaltuu haa kaffalattu ka jettanis ni jirtan. Ishaa wadamina osoo amma caaltuun kaffalteellee Muktaar haadha manaa isaa, haadha warraa isaa, niitii isaa manaa gadi baasee dhiiraaf hin kennu. Kana beekuu qabdan. Osoo koomentiin barreessin dura haannaan maal jettee jedha dhaggeeffadha. Har'a Muktaar yoo caaltuutiin manaa baasee firoo sanaaf kenne jechuudha. Dhiiraaf gadi baasee kottu niitii koo fudhan hin barbaadu jechuudha walumaa galatti. Waliigallee akkasi caaltuun immoo kan barbaadde maalidha? Muktaar biraa deemee gara firoo deemaa. Nagadhiisii sin barbaadu si biraa deemaa jechuudha yaada gabaabaa akkatti fudhachuu qabdan malee caaltuun hidhamtee dararamtee cafaqamtee duutee waynee caaltuun amma fakkeenyaaf fiiltariin narra taa'e malee ani baay'ee miidhamee jira dhugaadha. Dhiira tokko gaafa si cinquu si aarsuu si rukutuu si dararuu hin huuqqatta. Gaafa si kunuunsu garuu hin bareedda hin furdatta. Waan kana akka caaltuun huuqqattee dararamtee tumamtee cafaqamtu hin beekna. Garuu caaltuun hin biyyette. Haga caaltuun maal jette viidiyoo isheen gaddaa keessatti an viidiyoo isaanii yeroo baay'ee haga dhumaa dhaggeeffadha. Maaliif irra fiigee viidiyoon hojjetu. Caaltuun maal jette been mana seeraa deemnaa yoo seerri nama ani jibbe waliin jiraadhu yoo jedhe in ilaalla beenu jetteen. Muktaar waan maal ta'eef jibbite caaltuun. Waan maal ta'eef? Muktaar immoo caaltuu achi keessaa qarshii fudhatee baasuu manna. Caaltummaa sin jettan kunu mana sana keessatti tortoruu ishee wayya kadhu.
an dhugaa rabbi isinitti maaliif har'amee namni tokko isinumti mataan keessan ammatoo Muktaar intala kana baase amma haadha manaa isaati baase sokkite birrii 200 itti amma caaltuun akka Itoophiyaatti birrii wanti isinitti fakkaatuyyuu akka biyya Arabaatti xiqqoo fakkaatuyyuu malee akka Itoophiyaatti garuu birrii 200 eessaatti akka fidee meekaffalamu waayidoon hin ulfaata akkuma caaltuun jettee jechuudha. Har'a Muktaar birrii mayoo soon fuduraan fudhatiin haadha manaa isaa kana beenu caaltuu manaa bahii ansin barbaadu jedhee gaafa manaa baate eessatti oofe eessa akka isheen deemtuuf haadha abbaa biratti oofe gurbaa bakkeerraa akka inni taa'aa jiru osoo agartanii ani oksijiniin koo ishee malee hojjetu ani ishee malee danda'een deemu ani ishee malee danda'een rafu ani ishee malee akkas osoo inni jedhu isheenis ani malee kana jiraachuun barbaadu kana jechuun maal jechuudha inde har'a sooti lubbuun keessi keessa jiru osoo ruuhiin keessa jirtu haati manaa kee dhiira bakkeetti fooggaluu jechuun maal jechuudha seerumsaa maal jechuudha jechuun aadaa biyya biraa yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessa maaliif baay'een keessan hin gadditanii iyyuuti kanaaf isin deddeebisu jira dhugaa rabbi fakkiidhaaf dhiirri tokko bakkeerra wayini haadha manaa kee akkasitti inda'uun gurbaan sun akkasii yuutuubii viidiyoo jechuun qabuyyuu allaayivii hedduu caaltu waliin dabarse waa durbummaa irraa fudhate jechuuf Muktaartu bute intala kana yaadattuu ta'e. Dhugaa rabbi dhiira cimaa jechuun akka Muktaari malee ka haadha manaa isaa ala bayi amma fakkiidhaaf intalli kun taree yuutuubii ishee gurgurtee 200 sana fiduu dandeessi maatiin kennuufii danda'a gurbaamti firoon sun iyyuu kennuufii danda'a garuu Muktaar 200 miti intalli kun birrii biiliyoona meeqa addunyaa kana besolaattee fi haadha manaa isaa manaa baasee bakka birrii horii gurguratte naa deebisteetta bahi jennaan Muktaar sammuunis ittiin jiru maraatee jiraachuudha Muktaar. Kana beekuu qabdan. Dhugaa rabbisaniiti maaliif dubartiin tokko erga abbaa manaa ofii caaltuun ikkoo gaafa butamte haga kana hin dirarre Muktaariin. Sanii galee otoo si jibboo amma kana si wajjin jiraadhaa seeratti si hiyyeessa maal waan akkasii yoo feete na ajjeesi maalii ta'ii sana ta'ii maaliif ajjeesa? Muktaar baay'ee jaalata. Har'a ana ishee viidiyoo irraa hojjettu kana isii warra koomentii barreessu kana caalaa Muktaartu jaalata. An dhugaa rabbi isinitti himaa. Muktaar akka caaltuu jaalatu dhibbaa onnee kiyyarraa beekan dhugaa rabbi isin jedha garuu immoo haadha manaaf abbaa manaa ta'e namni wayii lollu hin jiru namni kamuu hin wallula waan feete irratti wallula haati manaaf abbaa manaa miti namni lama man tokko keessa jiraatee hin wallula siigalee namni lama taanaan man tokko keessa hin wallula jechuudha kanaafuu har'a dubartiin tokko oluma kaate ansi jibbee jira an akkas ta'ee jira dhiiruma biraa argiteef akkas taanaan dhiirri tokko abbaan manaa sun immoo baasi bakka haadha manaa kottu bahi bakka birrii kokkuma ibbala manaa latte indee caaltuun ammallee shaawwada maarti bar birrii Muktaar kaffalee fi baha warri koomentiilee deeggartanii eeyyan bahi eeyyan akkas ta'e mucayyoon tokko immoo keessuma baate maal jette koomentiin ishee Oromoo birrii walitti buufanne mucittii kana du'a jalaa haa baafnu indee nama du'a jalaa baasantu jira. Yoo nama du'a jalaa baasuu barbaadan ijoollee biyya Arabaa keessa daramtu jira warra akkasii baasa. Caaltuun abbaan manaa isheetu hidhaa jira. Abbaan manaa ishee hidhe. Abbaan manaa ishee qaxaqaxaa jira. Minaa gibbaa. Hordoftoota maaltu gashime? Ana ishee viidiyoo irraa hojjettu maaltu gashime? Dhugaa rabbisii jira. Har'a sinas deebitee inatti haannati dubartii miti, haannati maalii miti, haannati hinde gaafa Muktaar jalqaba butee osoo caaltuun hagana darartee Muktaar irratti duulla hundi keenya maaliifi dubartiin tokko erga si jibbitee akkamittiin butee wajjin jiraachuu danda'a hin jiraatu. Akka inni gadhiisu hundi keenya illee viidiyoo irratti hojjennaa jechuudha sila. Caaltuun garuu yeroo sana jaallattee, ammattee, dhungattee, abbaa manaa koo jettee, waliin mucaa godhatanii, waggaa 2-3 ergi waliin jiraatanii, tarii shayxaanni gidduu isaanii galtee lolli tokko yoo ka'e harrama utaaltee immoo ansiin barbaaduun hin danda'amu. Giddi barbaadda. Giddi. Silaa yoo kan amma caaltuun seera bira deemnu jettu kuni caaltuun amma akka seera biyya Arabaatti fayyadamte. Seerri biyya keenya yoo abbaan manaa jaaladha jee inni kaarraan buusu. Hin buusu hin jiru biyya keenya hin kijibina. Seera bira deemte amma seerri fakkeenya ammatoo caaltuu Muktaara kanii caaltuun ani Muktaariin hin jaaladhu hin barbaadu jettee Muktaariin immoo hin jaaladhaa osoo jedhee seerri biyya keenya kanuma. Waliin caccabsii galii abbaa manaa galii waliin isheetiin jedha. Kanuma dubbiin jiru. Hinde? Sammuun likkii isinitti jiraa qoy warri akkamitti gadhiisuu didee akkamitti akkas intala gurbaatti maraatu gurbaa intalatti maraatu akkamitti hin gadhiisan
Dhugaa rabbii isin jedha akkamitti gurbaana oksijiniin kun hojjetu anoo kana ta'e sana ta'eera natti gadi gadhiisuu baannaan nan du'a ishee argachuu baannaan nan du'a isheen mucaaquu argachuu baannaan nan du'a kan lamaan keessan inde cillim jedha an dhugaa rabbii isiniin jedha cillimaa jedhan haa du'an malee haadha manaa isaa Muktaar manaa baasee dhiiraaf kennuu hin danda'amu. Dhiira biyya eessaati kan dhiira akkas godheeru Oromoo kutaa 11 keessaa ganda eessaatu haadha manaa isaa baasee dhiiraaf kennee beeka. Dhiira haadha manaa irratti wareegamu malee dhiira haadha manaa isaa namaaf kennu argee hin beeku. Dhugaa rabbii isin kanuma dubbiin jiru. Dhugaa jiru jala muree isinitti anamma har'an dubartiidha caaltuun dubartiidha wayinee Muktaar maaliifidha maaliif dararaa mucaa ishee yaaddee haa baatu jechuun hin danda'a. Garuu hin jedhu. Viidiyoo firoo sanaa yeroo ilaalu dhiigni koo na dhaabatana sukkaara dhibbana gala. Dhugaa rabbii isin jira sukkaara dhibbana gala bakka. Viidiyoo gurbicha ilaalu mataan na okkubuu jammara. Mataamti koo dura fayyaa jiru viidiyoo sana yoo argu mataan koo na okkubuu jammara. Nama haadha manaaf abbaa manaa wal jaalatu gidduu galee ani ishee malee oksijiniin koo hojjechuu hin danda'u. Isin amma warri shamarranii fakkeenyaaf bakka gurbaa kanaaf buusa. Amma too nama biraa jaallattan. Ati amma dubartiin nama biraa jaalattee gurbaa sana malee oksijiniin koo hojjechuu hin danda'u. Yaa abbaa manaa kun mana kana na baasitootti akkam. Insi baasa boossi ajjeesee harka kennuu irra filata. Ati otoo abbaan manaa keessi bira taa'ee an dubartii tokko malee jiraachuu hin danda'u. Na baasii toosiin jedhee abbaan manaa kee si'iseen deemaa an intala abaluu malee jiraachuu hin danda'u niitii abaluu malee toosiin jedhe abbaan manaa kee bayyettamoo hin ajjeefta. Ajjeesuu filattan kijibina. Ajjeesuu filattan. Kanaafuu dabadabbii Muktaartu ishee ajjeese yoo ta'e daruu Muktaartu ishee ajjeese yoo ta'e haduutu dhugaa rabbii isin hin jedhan. Muktaar baay'ee jaalata warqina ukkoo Muktaar dhugaa rabbii isin hin jedhan. An dhugaa rabbii isin hin jedhan seenaa Muktaar viidiyoo isa jala gala dhaggeeffadha. Namni tokko haadha yookaan abbaa malee yoo guddate haala jiruuf jireenya isaa akkatti ijaaratu beeka. Dubartii fuudhee akkamitti akka jaalatu beeka. Siigalee maaliif rakkoo hedduu dabarse haadha abbaa malee nama guddate yookaan haadha yookaan abbaa namni dhabee rakkatee guddate jireenya isaa qalliitti hin diigu. Namni dogoggoraa takkaa dogoggoree jira isa immoo dhiisee mucaa keenya waliin guddifannaan dubartiin quuftuun ashaffar gaafa hedduu hidhee qaxaqatee gaafa lubbuun ishee keessaa bahu immoo haqee harka keenya hidhamuu isaa wayya kanuma maal gadi fiddan kanuma hin jaalata bakka hin jaalata maal fiddan inni hin jaalata gurbaan firoon sun hin jaalata eenyuuf laachuuf reeti nama eenyuuf amma caaltuun iddootti gara nama nyaattu maal ana akkas na godhee akkasitti na hidhee nyaata malee guyyaa 3 bule nyaata ofii didde yoo ta'e malee Muktaar nyaata dhawwatu gonkumaan dhugaa rabbii isin jedha Muktaar nyaata isheen dhawwatu hin dhawwatu osoo akka maal goota nyaanii harka kiyya 10 isinii mallattisa yoo hin dhawwate rakkoon caaltuu maaliree gurbaan sun itti bu'aa viidiyoo yoo waraabu ani hin jiraadhu jedha aniif ishee waa hedduu waliin dabarsine jedha duraanis immoo waan tokko itti sobeera fakkaata isheen isuma dhugaa seeteetu anis isa malee hin jiraadhu jechuuf kanaafuu habiibtii yoo si jiraate ahlan wa sahlan jiraadhu yoo lakki ani hin barbaadu Muktaarummaa kana hin barbaadu natti ajaa'ibe bakka ani isuma hin fedhu yoo jette achuma taa'i manichuma taa'i akkuma si jibbisiisetti taa'i mucaa tokko dabaladhu achii booda giddii jaalattaa jechuudha dhugaa rabbii giddii jaalatta achii booda yeroo achii booda giddii jaalattu immoo ijoollee kee lama iddoo rakkattu yoo gaafa abdu Muktaaritti deebitee Muktaar ijoollee kee sana lama siif guddisaa jechuudha. Ijoollee lammaffaa fa'aa godha jireenya keessan uffadha dhugaa rabbii warra koomentii ilaalna caaltuu akkas taate caaltuu dararamte caaltuu leeleeleeleeleeleele ani kootoo dhiira ta'an dhugaa rabbii sitti amantanis amanuu baattan osoo an dhiira taate osoo an dhiira ta'e haadha manaa koo akkatti jiraachisu beeka dhugaa rabbii sitti dhiira bakkeerraa ilaaluu miti dhiirri ana malee akka isheetti mul'anne godhe jiraachisa dhugaa rabbii osoo an abbaa manaa osoo an dhiira taate maal gooture xiqqoo mana jala muree na balleesse dhugaa rabbii beeka ture jedha samma caaltuu leb itti akkas taate acha naqaa asa naqaa itti kana dhugaa rabbii haadha manaa koo sirriitti bashannansiisee akkasatti jiraachifadhu beeka ture siigale har'a dubartiin tokko abbaa manaa jala teessee dhiira biraa hawwuu jechuun
maal jechuudha. Kanaafuu warri caaltuuf gadditanis hin gaddina nagaa fayyaa qabdi hidhuun nama ajjeesu rakkoon tokko hin jiru. Muktaarumaan jibbite in jaalatta sama quraana faatti qaraa isaa sheeka faa fidaa quraana itti qaraa mana keessan keessatti quraana banadhaa isiniif haa qara wal kaneef guyyaa kanum bakka wal jaalatan waliin turtani haaraa miti isin haaraa miti. Gurbaa firoottan kun immoo kaleessa dhufe nama jireenya keessan diiguufe waan ta'eef isa jiruuf jireenya keessan gidduutti baasa kana manaamsa qabu.